Sii dukkana keessa jiru. Sii masgiida kana ifaan dhaamaadha. Yoo achii wanni takka sitti as seente sii lubbuu qabu hammam takka nama yaachisa. Dukkana ol ka'an taa'uu hin dandeenye san keessatti waatti dhufan jedhe. وإن أتي من قبل رأسه دفعته القرآن دفعته تلاوة القرآن meeqa jaloo dhaggeeffadhu yoo wanni nama dhufu sun karaa mataa isaatiin itti dhufte qur'aana inni duniyaa gubbatti qara'aa ture santu irraa deebisa jedhe nabiin sallallahu alaihi wasallam. Wardiyyaa qabaa bar, wardiyyaa qaba. Yoo wanni nama sodaachisu sun karaa mataatiin itti dhufte, dafa'atuhu alqur'aan, dafa'atuhu tilaawatu alqur'aan, qur'aanni inni qara'aa ture duniyarratti, qur'aana inni duniyarra qara'aa ture santu waan gama mataatiin dhufe irraa deebisa. Wa in utiya min qibali yadeey, yoo gama harkaa kanaan, naannawa harkaa kanaan wanni nama sodaachisu sun kara harkaa kanaan itti dhufte, dafa'atuhu sadaqa, sadaqaa inni duniyarratti harka isaatiin kennachaa ture san, sadaqaa santu irraa deebisa jedhe nabi sallallahu alaihi wasallam. Sadaqaan ati duniyarra kennattu waan laafaan se'in, guyyaa namni umnaawe san si boharsatu sadaqaa irraa deebisa. Wa in utiya min qibali rijleey, yoo wanni nama sodaachisu sun kara miilatiin dhufte, dafa'atuhu mashyuhu ila almasaajid, deemsa inni gama masgiidatti deemu santu irraa deebisa jedhe. Wardiyyaan gama miilatiin waan dhufe sirraa deebiftu deemsa ati salaataaf gara masgiidaa deemtu wardiyyaa teeti. Waan harkaan si dhufe wanni sirraa deebisu gama harkaa kanaan waan dhufe sadaqaa ati duniyarra kennatte. Waan mataa si dhufe immoo quraanni mataadhaa beek. Waan mataan si dhufe quraana ati duniyarratti qara'aa turte santu sirraa deebisa jedha. Akkana jedhe nabi alayhi salaatu wassalaam. Hujiin tun amma sadaqaan waan asirra qophaawa moo waa eega awwalanii qophaawa? Maa ustad? Hin beeytanii afaan afaan isin hin galle na fakkaate. Sadaqaa jechuun waan eega du'anii sadaqatani moo waan hogga jiran sadaqatan? Waan osoo jiranuu sadaqatan. Qur'aana qara'uu jechuun waan eega du'an qara'ani moo waan odoo jiran qara'an? Waan odoo jiran qara'an. Gara masgiidaa deemuun eega duutee deemta moo odoo jirtuu deemta? Wanni kun hundi waan odoo jirru qophaa'uu qabnu jechuudha. Namni idda dhaba, idda dhaba aakhiraa warra akka jedhan san, idda dhaba hogga namni du'e ruustaraa ol fiiganii ruuza fidanii, jaldhaaba dhaqanii re'ee fidanii, distii gurguddoo namtichi gaafa jiru takkaa ijaanuu hin argin. Inni nuu gaafa jiru agara distii sanii beeku. Distii guddoo san asitti tarrisiisanii, qoraan gaala meeqa asitti tarrisanii ruuza affeelan. Ee miskiina wallaahi. Maa gaafa jiru affeelin ruuza kan namtichi kun? Odo lubbuun jiru maan affeelin ruuza kana? Silaa inni nuu du'e horiin maal abbaa isaa jedhanii ruuzni affeelame sadaqaa ta'uu isaatu Allahu a'lam. Rabbii tokkichaaf beeka. Maa gaafa duraa jiru san jal'aaba raqee dhaqee re'ee bitee miskiina hin nyaachisin. Yoo dhugaan sadaqachuu deeme. Maa eega du'ee godhama. Wanni duubarraa namni namaa ergu kaargoo kaargoo jira. Sawaabni kaargoodhaan siin jee, sawaabni sawaaba abbaa dalagata. Akkana moo kanaami? Kaargoo sadaqaa, kaargoo qaraatii quraanaa, darasaan Baaburrahmaa biratti namni tokko aakiramee osuma namtichi hin dhiqamin ka as ciisu darasaan namni sadii moo afur dhufee quraana banatee tattaa'ee bara. Ban namticha ni hundi hin bara amma dura. Ee miskiina darasaa wallaahi. Ee miskiina. Ani ni rifadhe wallaahi. Wallaahi ni rifadhe. Janaazaa bira qur'aana banatanii taa'uun hoggaan fiigee dhufee ol seenu namticha ni hundi qamin amma dura darasaan sadeentu qur'aana banattee tetteessitu. Maal maal adeemsi kana akkamii akka baranne, maal akka baranne hoo namtichi sun baaburrahmaa jala takkaa masgidatti hin garre ani. Hulaa baaburrahmaanii beekanatti hin fakkaatu namtichi sun. Allahu alam. Baaburrahmaan hulaa meeqa qaba yoo jedhaniin ni beekanatti hin fakkaatu. Laakiin hoggaa inni du'e darasaan namni afur duruu shir jee Janaazaa Qur'aana baratee janaazaa bira tattaa'atu. Kaargoodhaa sawaabni? Kaargoo erganii siin jee sawaaba. Wa'an laysa lil insaani illaa maa sa'aa. Waan abbaan carraaqqateetu abbaa fayyadatu. Maa duniyaa tanarra wajji jirraa takkaa sii nama wakkaluun argin. Ufumaa fiigu jirta. Maatti wakkalin duniyaa teetitti nama. Maa sii wakkaluun argin. Eessaa akhiraa wikkilinnaa taate. Maa duniyaa irratti sii nama wakkaluun argin. Qiila li Abii Haazimin taabi'iyyun jaliil Abii Haazim jedhanii maa lanaa nakrahul mawta yaa Abaa Haazim maa lanaa nakrahul mawta yaa Abbaa Haazim du'a tana jibbina maaliif du'a tana jibbina wama kana nuu himi jedhaniin duuba maal jeen li'annakum ammartumu dunyaa wa kharrabtumu al-aakhira ee miskiina wallahi Duniyaa jiraachiftanii, duniyaa bareechitanii aakhiraa fokkiftan jedhu. Mana bareedaa kanarraayi mana fokkataa sanii galuu jibbitanii jedhu. Duniyaa bareechitanii aakhiraa fokkiftan. Mana bareedaa kana keessaayi fokkataa sanii galuu jibbitan jedhu. Tanaaf du'a jibbitan jedhu. Waraabessi waan halkan dalageef guyyaa dhokatee oola jedhan. Waan halkan balleesse guyyaa dhokatee oola. Waan asirra balleessine harki keenya waan hojjettee fi waan hojjenne badii waan beeknuuf nama islaamaa tokko ammas badii tana rabbi nu gaafataa waan beeknuuf uf dura sodaanne. Sodaanne wallaahi dhugaa sodaate namni. Tanaan nama sodaachisite. Manni duniyaa kun hamma fedhe haa ta'u bareeffate namu haga humna isaati. Laakiin mana san waan isa bareechu nama Rabbi rahmata godheef malee namni itti laalee hin jiru. Eenyu namni dhugaan milkaawe? Nama dhugaan milkaawe jechuun nama qabriin isaa tolte. Nama dhugaan carraa qabu jechuun Nama dirree qiyaamatti milkaawe. Nama milkaawaa jechuun nama siraaxi irra dabruun milkaawe. Nama milkaawaa jechuun nama ibiddarraa najaa bahee jannata seene. Faman zuhziha anin naari wa udkhila aljannata faqad faaz. Wama alhayaatu dunyaa illaa mataa'ul ghuruur. Hin dogoggorin baabaa kiyya. Hin dogoggorin wallaahi. Hin dagamin. Hadaraa akka hin dagamne. Bahara duniyaadhaa. Bahara waa argatuudha. Bahara waa ari'uudha. Bahara guddina barbaaduudha ka duniyaa kana keessatti aakhiraan irraanfatin. Ganda boodatti aantun irraanfatin. Wanni nuti keessa jirru aalama nama sobu duuba. Abbaa fedhellee duuba. Alama nama sobu keessa jirra. Tokko argatuuf fiiga. Tokko heddummeessuuf fiiga. Hundinuu wal qixa fiiga. Ka haatiin laga dhayxee fi ka haatiin irraa duutellee waluma qixa booya jedhe. Ka haati biraa imala deemte fi ka haati irraa duutelleen wal qixa booya jedhan. Eenyu nam dhugaan milkaawee jedhama. Manil mahzuuzuuna haqqan. Namni dhugatti milkaawee jedhamu eenyu? Al-mahzuuzuuna haqqan huwa alladhii ya'lamu anna al-ubuudiyyata hiya muraadullaahi min khalqihi. Nama dhugaan milkaawe jechuun nama carraa qabu jechuun nama hiree qabu jechuun Nama waan Rabbiin isa uumeef beeke. Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Maaliif Rabbi ilma namaa uume? Maaliif aqlii itti kenne? Maaliif beekumsa itti kenne? Maaliif wafaddalahu alaa kathiirin mimman khalaqa tafdiila? Waan uume hundarra maa caalchise? Akka ibaadaa Rabbiitiin dhaabbatuuf, akka khaliifaa Rabbii ta'uuf dachii tanarratti Diiniin akka dachii tana jiraachisuuf, diiniin akka dachii bareechuuf. Wamaa khalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Ibaadaa Rabbiitiif uumame. Akka Rabbi gabbaruuf uumame ilmi namaa. Akka Rabbi gabbaruuf uumame jinniin, insiin. Nama dhugaan carraa qabu jechuun, nama hiree qabu jechuun nama waan uumameef beeke jechuudha. Maqaamul ubuudiyya ashraful maqaami cinda Allaahi subhaanahu wa ta'aalaa. Gabricha Rabbii ta'anii darajaa tana argatuun Irra caalaa darajaati. Subhaana alladhii asraa bi'abdihi leeylan min almasjidi alharaami ila almasjidi alaqsaa. Bi'abdihi jee bar, birasuulihi hin jenne, binabiyyihi hin jenne, bimuhammadin hin jenne, bi'abdihi jee bar. Ashraful maqaami maqaamul ubuudiyya. Rabbiif gabra ta'uun, Rabbiif buluun, Rabbii tole jechuun, Rabbiif oggoluun irra caalaa waan duniyaa tanarratti gabrichi argatuuti. Nam meeqaatu waan Rabbi isa uumeef beeka? Nam meeqaan Rabbii bule? Nam meeqaatu akka Rabbiin je'etti bule? Nam meeqaa diiniif jiraate? Nam meeqaa diiniin jiraate? Nam meeqaa diiniif jiraate? Nam meeqaatu haqa kana guute? Qul inna salaatii wa nusukii wa mahyaaya wa mamaatii lillaahi rabbil aalamiina laa shariika lah. Jiruu jireenyi keenya, oolaa bultiin teenya, bobbaa galti teenya, fuudhaa heerumni keenya, du'aa awwaalchi keenya lillaahi rabbil aalamiin. Ajaja Rabbiitiin, ajaja Rabbiitiin bobbaanee galla, ajaja Rabbiitiin jiraanna, ajaja Rabbiitiin fuuna, ajaja Rabbiitiin heerumsiifna, ajaja Rabbiitiin hadu'e awwaalla, ajaja Rabbiitiin deemna. Rabbiitu karaa nu godhe waa hunda du. Nuti fuuni keenya akka abbaan fedhe. Akka abbaan fedhetti fuudha. Akka Rabbi fedheemi. Yoggaa heerumsiifnu akka ufii feenetti heerumsiifnu. Akka intalli teenya feetutti heerumsiifnu. Akka Rabbiin fedheemi. Du'aa keenyallee akka ufii feenetti awwaalla malee akka Rabbiin fedheemi. Waa takka wanni Rabbiin harka ni takkatti wanni takka. Maal jee namni tokko, sahaabiin tokko. Maa a'rifu, waanin gaafa Nabi Muhammad beeku san sallallahu alaihi wasallam, diinin gaafa Nabi Muhammad jiru, gaafa nabiin keenya jiru sallallahu alaihi wasallam, diinin gaafa san beekurraa waa takkalleen arguu jee ammadu illa salaata jee. Salaata tokkichaan nan mul'ata. Waqad dayya'tumuuha, kanaa'uu ergartanii balleessitanii kunuu miidhamee jee duuba. Waan gaafa Nabi Muhammad irraa wanni nan argu salaata qofaan nan mul'ataa jee. Kanaa'uu qad dayya'tumuuha, kuun yeroo isaan eeggatu, kuun waqtii isaan eegu, kuun hoggatti seen hin bareechu, kuun wudu'a isaan tolchu, kuun xaaharaa isaan tolchu, kunuu akka Rabbiin beeku ta'e jee duuba. Ka gaafa san sahaabaan akkana jee, har'a naa fi ati hoo maaltu nu harka jiraa'u? Maaltu harka keenyatti hafeewu? Nama milkaawe jechuun alladhii ya'lamu anna salaata hiya ruknu al-islaami al-awwal. Nama carraa argate jechuun, nama hiree argate jechuun, nama salaanni dirqama Rabbiin narratti godhe jechuu beekee salaata irratti eeggate. Nabi Ibraahim bar Rabbi ja'alnii muqiima salaati wa min dhurriyyatii Rabbanaa wa taqabbal du'aa jee bar. Anbiyaa Rabbiiti bar. Anbiyaan hin salaatu? Ni salaata moo hin salaatu? Amma yaa Rabbi nama salaatu na godhi jee kadhata anbiyaan. Dalagaan isaatu salaatumaami. Laal waan nu barsiise bakka kana. Yaa Rabbi nama salaata kan keetirratti dawaam ta'u na godhi, yaa Allah. Ilmaan kiyyallee hortee tiyya warra salaatu na godhi je'ee kadhate. Ilmaan kiyya ka salaatu naa godhi je'e. Ilmoo meeqa salaata amma ilmoon mana namaa galtu, ilmoon teenya meeqa salaatame? Mana jaarree bareechini kana, maasha Allah, mana bareechini kana. Namaa keessa galu jira moo sheeyxanaa keessa galu jira? Nama ajaja Rabbii qeebalee keessa gala moo nama ajaja Rabbii didee keessa galu jira manuma keenya kana? Ni salaataa dubri mana kana jiru hundi ni salaata? Dhiirti mana kana keessa jirtu hundi ni salaatti? Dhiirtii fi dubri mana kana keessa jiru, ilmaan keenya kun waan Rabbiin jee hundi ni eeganii? Salaanni cimaadu diin, utubaa diin kanaati. Al'ahdu alladhii beeynanaa wa beeynahumu salaa faman taraka salaata faqad kafara jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haanni tokkichi nuu fi nama biroo jidduu jiru salaata jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni salaata dhiise faqad kafara jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hedduu fassarullee of hin cinqin. Nabuma afaanuma nabiitii bahe kun. Namni salaata dhiise kafare ka jee kun nabuma sallallahu alaihi wasallam. Dhiiroo maal baana, kufrii akkam baana, kanallee hiikuu hin cinqamin, dhiisi akkuma inni jeetti. Akkuma nabiin jeetti dhiisi sallallahu alaihi wasallam. Namni meeqan salaataa jira? Nama milkaawe jechuun nama salaata Rabbii bareechee salaate, nama salaanni isa hin dabrin, ka yeroo isaa eeggate, ka xaaharaa isaa eeggate, sharxii fi shuruuxa isaa eeggate, ulaagaa isaa eeggate, hoggaa salaatus bareechee salaate, nama santu nama milkaawe jechuun nama sani. Nabiin akkana jee sallallahu alaihi wasallam, hoggaa gabrichi kun salaata salaate, fa ahsana wudu'aha, wudu'a siidhaa bareeche, dhaabbata bareeche, rukuu'a bareeche, sujuuda bareeche, tolchee salaatee, assalaamu alaykum, assalaamu alaykum hoggaa inni jee, salaanni maal jettiin jee Nabi sallallahu alaihi wasallam? Hafizaka Allahu kamaa hafiztanii jetti jee salaanni. Yaa abalu, Rabbi si haa tiisu akka ati na tiisitetti jetti jedhu. Akka ati na bareechitetti jiruu jireenya kee Rabbi si haa bareechu jetti jee salaata. Sabara salaata jaabar. Salaata jaabeek. Yaa namana, yaa abalu, yaa Muhammad, yaa Aliy. Akka na bareechitetti Rabbi si haa bareechuu jetti jee Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yoggaa gabrichi salaate, wudu'a sii balleeyse, dhaabbata balleeyse, rukuu'a balleeyse, sujuuda balleeyse, attayyaata balleeyse. Assalaamu alaykum, assalaamu alaykum hoggaa jee, yaa abalu, dayya'aka Allah kamaa dayya'tanii. Akka natti taphatte kanatti, akka na fokkifte kanatti Rabbi si haa fokkisu jetti jedhe. Ee ni abaarti, salaatuma kanaa abaaraa beek. Magriiba irraa baanee beek reefu amma. Nu keessa amma warra magriibni sun abaaree jira. Nu keessaa warra magriibni sun eebbisee jira. Imaama tokko boodan salaanne. Saffii takka keessa dhaabbannee salaanne. Dayya'aka Allah kamaa dayya'tanii. Rabbi si haa ergaru. Rabbi si haa fokkisu. Akka na fokkiftetti Rabbi si haa fokkisu jetti jedha. Salaanni waan laafaa miti. Salaanni waa laafaa miti. Eeyba tana si eebbifti. Nama milkaawe jechuun nama yeroo salaataa eeggate, nama xaaharaa salaataa eeggate, nama sharxii ulaagaa salaataa eeggate, hogga salaatu dhaabbata bareeche, jilba qabatuu bareeche. Nama tokkootu osoo Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masgiida keessa sahaabaa isaa wajji taa'u, namni tokko alaa ol seene ka sahaabaadha. Akkana achi goree salaata salaate. Tahiyyaa masgidaa ta'uun mala, nabiin sahaabaa wajji taa'u jira sallallahu alaihi wasallam. Salaata kana salaatee gama nabii as dhufee, assalaamu alaikum jee nabiin sallallahu alaihi wasallam. Nabiin salaamtaa jalaa deebisee, hin salaanne, deem salaati jeen. Ni dhageessan? Salaanni kee ka reefuu sun sirrii miti, itti deebi'i salaati jeen. Achi deebi'eetuma Allahu Akbar jeetuma jeetuma assalaamu alaikum dhufee jeen bas. Hin salaanne, deem salaati jeen ammas nabiin sallallahu alaihi wasallam. Salaanni kee kun hin taane, deemii itti deebi'i. Achi deebi'ee akkuma beeku san isaa akkuma kiyyaa keessani akkuma kiyyaa keessanii beeku. Akkasuma salaate ammas. Sadaffaa hoggaa dhufee assalaamu alaikum jee, ammalleen salaanne, deem salaati jeen nabi sallallahu alaihi wasallam. Hin taane, itti deebi'i jee. Maal jee amma? Yaa ergamaa Rabbii, maa uhsinu gayra haza. Kanaa ol waa takka illee tolchuu hin danda'u. Hogga duraa san qalbii isaa keessa uf tuuluu jira yeroo duraa san. Deem salaati hogguma jesan, silaa wallaahi ani salaatuma na fakkaata, ani hin beeku, silaa takkittuma duraa san na barsiisaa jee wayyaa beek. Nama tokko odoo inni harkan kennin akkanumatti ilmii yoo irra tuulte hin qabatu. Ani kanaa ol tolchuun beeku, yaa ergamaa Rabbii, na barsiisii jee. Akkas taatu gaa. Idaa qumta lissalaati fakabbir. Akkanuma hogganaafi. Hogga salaata fuulachi deebitee dhaabbatte, Allahu akbar jii. Faatihaa qara'i. Iqra bifaatihatil kitaab. Jilba qabadhu. Jilba hoggaa qabatte turi. As bakki namtichi balleessitu. Hoggaa jilba qabatte xiqqoo jilbarra turi. Odoo ol daftee ol hin deebine hamma duydi kee, Nabi sallallahu alaihi wasallam yoo bishaan duyda isaa kanarra naqan bishaan irraan bu'u jee, hoggaa ruku'a godhu akka ittiin duydi isaa diriiru. Amata 63 duniyaa irraa deeme ban Nabiin sallallahu alaihi wasallam. Jaarsotiin beeka, amma akkana goolloytee afaan ittiin wallaallee ruku'ni umritti ruku'ni bareennee beeka. Akkanuma oofu jirraa beeka. Akkuma nuuf fakkaatetti oofu jirra. Yoggaa ruku'a gootu ruku'a irra xiqqo turi. Yoggaa ruku'a irraa ol jette Odoo sujuuda hin buune xiqqo turi. Kana hogganaafi yoggaa sujuuda addaan lafa tuyte achirra turi sujuudarra. Hoggaa sujuudarraa ol jette osoo gadi hin deebine xiqqo turi. Rakaa tokko barsiisee fixee salaata kee hunda keessatti akkana dalagi jeen Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salaata akkam nuti amma yeroo garii goonu kun nabiin ka ati hin salaanne je'een sun sahaabaadhaa bar. Way naafiisisee ta'e. Masgiidni itti akkas jedhanii masgiida Madiinaati masgiida khulafaa'an seyin masgiida Madiinaati bar. Masgiida kanan seyin bar. Namtichi sun sahaabaa bar naafiisin seyin hin salaanne deem salaati ka nabiin je'een sun sahaabaadha. Mee naafi ati hoo salaata kamiini fuula Rabbii dhaqu yaana mee. Awwalu maa yuhaasabu alayhi al-abdu min amalihi salaatuhu. Durri wanni fuula Rabbitti qormaataa galmeen dhiyaattu fuula Rabbitti galmeen dura dhiyaattu galmee salaataati jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bara abbaa hojii hedduu duniyaa tanarraa qabnaa beeku. Waa hedduu hojjennellee waa hedduullee dogoggorree beeka. Rabbi rahmata nuu haa godhu. Galmee salaataa fidanii kaayan. Galmeen salaataa ta eega ati salaata eegalterraa guyyaa hanga guyyaa ati duutetti asirra jira galmee salaanni kee hundi galmee tanaan qabatu. Ni qoratan galmeen tun ni qoratamti duuba. Yoo salaata kana keessatti milkaawe wanni salaata malee jiru nagaya jee duuba. Yoo asitti fashale immoo waa hundatti fashalee jaama. Nama milkaawe jechuun eenyu jaran? Eenyu nama milkaawe jechuun? Nama salaata isaa salaanni dirqama Rabbiiti jechuu beekee akka Rabbiin isa ajajetti salaatetu nama hiree qabu jechuun nama sanitu. Duniyarraa haa wahillee dhabu humaatiimi. Namni milkaawe nama kana. Nama milkaawe jechuun huwa alladhii ya'lamu anna salaata aljamaa'a tafuuqu salaata alfardi bi 27 daraja. Nama milkaawe jechuun nama salaanni jam'aa salaata kophaan salaatanirra harka 27 caalti jechuu beekee itti dalage. Salaanni isaa hundi masgiida ta'e. Warri Diridhawaa alhamdulillah ja'a. Mana galtanis masgiidaa jira mana bira. Bobbaatanis bakka hojii masgiidaa jira. Hin jirtu magaalaan akkanaa beeka duniyarra. Magaalaan akkanaa yoo biyya Arabaa taate malee magaalaan akkanaa Itoophiyaa keessa hin jirtu. Katabinaa siima ana ka biyya tana hunda keessa olii gad deema. Nama bakka bobba'uttis masgiida argatu, hogga galees ganda isaa masgiidni jiru magaalaa Dirre Dhawaatii fi magaalaa Makkaatu qabatu. Carraa kana hin wallaalin. Bakka hojjettutti guyyaa hoggaa azaaname masgiida deemii salaati. Waan bittee gurgurtuun hin dagamin. Waan ati bittee gurgurtu kana Guyyaa ati hanga ati deemtee masgida dhayxee salaattee dhuftu quudhuu dadhabde. Guyyaa ati gara Sayyid Abdallaa biraa deemte eenyu sii eega mana kana? Maaliif ustan jedhan? Eenyutu eega? Guyyaa tokkoo dhufuu ta'a bar. Guyyaa tokkoo dhufuu taa'a ka namni dukkaana dhufee si dhabuu taa'u. Guyyaa tokkoo dhufaa bar ka mana kee dhufanii si dhabuu taa'an. Guyyaa si dhabuu ta'an dhabiinsa akkam dhabiinsa umrii si dhaban dhabiinsa gabbaye ni dhufa eegi Finfinnee deeme Dubaay deeme jedhanii mi beek guyyaa tokkoo dhufa ka dhufanii manaa si dhabuu ta'an guyyaa tokkoo dhufa ka dukkaanarraa si dhabuu ta'an Ati amma ruustara irraa kaatee masgiida shee'isee dhayxee salaatuu dadhabde. Masgiida juudii dhayxee salaatuu dadhabde. Guyyaa san eenyu dukkaana kana sii eegaan je guyyaa ati biraa deemte. Guyyaa Rabbiin biraa si fuudhe eenyutti dhiifta? Eenyu dhiifta jedhan? Maal abbaa isiidha? Akkanumaa bar isiin hammanumaa bar. Hammanuma baabaa kiyya maa dogoggorra? Maaliif dogoggorra? Hammanuma. Guyyaa yogga bakka bobbaa jirtu yogga azaanan deem salaati. Mana keetitti yoggaa galte. Masgiida oollaa kan kee jiru salaati. Masgiidni haa si baru. Naggaadee ni bira irratti beekamta masgiidni hin beeyne. Naggaadee Finfinnee beekamta masgiidni hin beeyne. Naggaadee Dubaayii beekamta masgiidni hin beeyne. Ta Chaayinaa beekamtu ta masgiidni hin beeyne. Ta Hindii beekamta masgiidni hin beeyne. Naggaadee san Rabbi sin taasisin. Rabbi naggaadee san sin taasisin. Naggadaami kun. Wallaahi dhabuutu irra wayya naggada kanarra. Nama masgiidni oollaa jiruu isan beeyne. Warri masgiida kanas salaatu isan beeyne. Warri wajji naggadu qofti isa beeku. Jiru jettee hin lakkaawinnaa si hima. Du'aa taa'u jedhaniini. Nama duruu du'e ka duniyuma gubbaa jiru. Zaatti isaa qofti jirtu. Ruuhin isaa kaata duute. Hin ta'in naggaadee akkanaa. Hin ta'in naggaadee akkanaa hadaraa wanni sii dhaamu. Naggaadee diinii fi duniyaa wali qabatte. Diinii fi aakhiraa wajji qabatte. Jiruuf jireenya wajji qabatte. Walaa tansa nasiibaka min adduniyaa. Wa ahsin kamaa ahsana Allahu ilayk. Naggaadee san ta'i duuba. Naggaadee gowwaan ta'in. Naggada duniyaa qofa beeytee naggada aakhiraa wallaalin. Salaanni ishaa'ii yoo mana keetii salaatte sawaaba meeqa argatta? Sawaaba tokko argatta. Yoo masgiida fiddee salaatte hoo? 27 argatta. Mee Rabbiin isin qaba naggaadee waan tokko irratti 27 argattee 27 diddee waan natti ni gurgurti? Isin naggaadee jedhan. Mee namni waan argatu ni jiraa mee sheema sanii? Numa jirtaa mee atuu? Mee ati duniyuma irratti naggaaduma aqlii qabdu. Tirfii harka 27 diddee takkatti ta gurgurtu ni jirti naggaadee rakkaa duniyaa irra? Hin jirtu bar naggaadeen tun. Naggaadee biyya lamaanii ta'uu barbaachisa. Naggaadee ruustaraa qofaa ta taayiwaan rabbi sin godhin. Naggaadee duniyaa fi aakhiraa rabbi si haa taasisu. Namni salaata jam'aa salaate sawaaba 27 argata jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salaatu rajuli fi jama'atin tafdulu min salaatihi fi beeytihi ow suuqihi bi 27 daraja. Kana namni milkaawe jechuun namni carraa qabu jechuun nama Salaanni jam'aa darajaa inni qabu beekee darajaa san irratti tiiffate duuba. Waan sanitti dalagata. Kana namni carraa qabu. المحظوظ حقا الذي يعلم أن صلاة الفجر مع الجماعة من صلى الفجر في جماعة فهو في ذمة الله Namni salaata subii jam'aan salaate tika Rabbii keessa jira jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nama carraan isaa tolte jechuun nama hireen isaa tolte jechuun nama subii jam'aan salaate. Namni zuhrillee ni dhaqa masgida maasha Allah dirdhawaan waan sanitti hin komatamtu asrillee ni dhaqani maghriballee numa dhufa namni akka tokkollee ta'u ishaa illeen haa ta'u wayyuma subii immoo nam meeqa dhufa subii nam meeqa dhufa masgida kana rabbiin fedhinii masgida kana nam meeqa dhufa subii nam meeqa dhufa jara namee qalbii keessa lallaala saffii meeqa salaata subii Maali rakkoon subiidha? Maal ta'e naggaadichi? Ni sodaate? Namaan na dhawaa jee sodaate ala hulaa dura dhaabbate. Maa wardiyyaa godhanne maallaqa ni qabda? Akkanuma kanaami maallaqa hin qabdu ati? Wardiyyaa godhadhu kaa kasi wajji deemu. Maal qaba? Namaatu hulaa dura dhaabbatee si eegaa si dhowuudhaaf. Guyyaa maa si hin dhoyne hoo? Subii qofa maa si dhawa? Maaliif salaatul jam'aa masgiida subiin dhaqne jennaan hattuutu nu boodaa mana seena jennee sodaannee jee bar. Hogga nuti hulaa bannee gara masgiidaa kunne hattuun mana seenti jennee sodaannee yaa. Ee miskiina wallaahi. Ati maallaqa maaliif rabbi si kenne yoo sodaate duniyaa gubbaa namni gaardii qabu mootii Ameerikarra bar naggaadee Ameerikaatu gaardii jabaarra qabaa bar. Ni beekta akka akkas ta'e abbaan maallaqaa. Maa gaardii godhanne ati yoo sodaatte. Nama si eegu godhadhu. Kafaliin maallaqa 10,000 10 baatitti 10,000 nama lama tokko kanaafis 10 kanaafis 10 haasi moggaa deemanii mana bira bulanii subii si fidan kanuma kanaafi hoga gabbaate fuudhanii haasi galchanii ruustaraa geessanii haasi galchanii mal abbaa seensa godha maallaqni kanaa ol baankiin dhiiftee biraa du'uun maal hiikkaa qaba wardiyyaa godhan nama afur sadii haasi eeganii abbaan maallaqaa hundi wardiyyaa qaba. Eenyu wardiyyaa irra jabaa qaba beektaa? Abbaan maallaqaa wardiyyaa jabaa qabaa beeka. Dhorkaa mi kun sodallee hin jedhamu kun. Godhadhuu subii haa si fidu. Ammoo wayi si gaafadha. Waan Rabbi sitti hin qaddarin sitti sini tuqa. Wanni Rabbiin si tuyxi siin hin ji'in si tuqa. Wanni Rabbiin quba hin qabne. Maali duuba ka subii mana jala yaab taa'ee si eegu kun? Maal inni ka gabboosu kute kun maal inni? Maal sodaan dilli kun? Salaanni subiidha akka Rabbiin beeku jira. Nabiin ammoo akki jee sallallahu alaihi wasallam. Man salla subha fi jamaa'atin. Namni salaata subhii jam'aa wajji salaate wardiyyaa isan barbaachisu fahuwa fi zimmatillah tika Rabbii keessa jira jedhe. Wardiyyaan dharree fujuullee sin barbaachisu. Humaa takka sin feesu. Tika Rabbii isa tiisa jedhe. Zimmaa Rabbii keessa jira, ahdii Rabbii keessa jira, irbuu Rabbii keessa jira, Rabbii isa eega jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hadaraa immoo ahdii Rabbii balleessitanii Rabbiin isin hin barbaadinii. Namni waa balleessee Rabbiin isa barbaade jalaa bahuu hin danda'u jedhe Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nama milkaawe jechuun nama darajaa salaata subii beekee jam'aa isaa eeggatee subhii yeroo isaa eeggate. Nama meeqaa jira subii ka wudu'a biddeenaa wudu'a faxaraa wudu'atu. Wudu'a faxaraa ni beektaa? Wudu'a faxaraa asumaa gad dhiqatan. Wudu'a faxaraati. Nama meeqaa jira ka subiin iyyuu wudu'a ka faxara wudu'atu. Faxara wudu'a faxaraa. Tuulaa jira beeki baabaa kiyya.